paartilee oduu gaariiti. yuutuubii oduu gaarii sabskiraayib godhaa. Oduu gaarii waan gaarii wajjin. Oduu gaarii gurratti kan tolu of harka qabna. Nagaan waaqayyo bakka jirtanitti isinii baay'atu obboloonni koo biyya alaa biyya keessaa jirtanii nuyi paartineroota miidiyaa oduu gaariiti. Bakki argama keenya godina Shawaa Lixaa Aanaa Daannoo magaalaa Soyyoottidha kan nuti argamnu. Egaa kanaan dura akkuma isin iyyuu beektan hojii deeggarsaa akkasumas immoo hojii hawaasummaa tokko isin wajjiniin hojjechaa turuun keenya ni yaadatama. Ammas immoo hojiidhuma kana itti fufuudhaan mana maatii tokkotti kan nuti argamnu. Egaa yeroo gabaabaa isaan wajjiniin kan fudhannu ta'a. Maqaan keessan eenyudha? Umar Xaafaa jedhama. Umar Xaafaa. Isinoo maal taatan? Ani akka miidhagaa dhiibbaa biyyaa jedhamu miidhaguma ofirratti argee duraan ofirratti argee hin beeku. Sariisaa miidhaguma na kuffisee waan wallaalee maatiin mana hin jiru ol galee ciise yeroo nobbaru harki kootin hojjetu lukti kootin hojjetu. Lukti kunis hin socho'u kunis hin socho'u na didee amma kaasii immoo mana hakimii dafee hin dhaqqabne birrii hin qabu. Birrii waan hin qabneef torbee lama mana ciise sila atattamatti mana hakimii dhaqqabuu qabdaa naan jedhanii turan. Torbee lama ciisanii ciiseetan ummata irraa birrii naa funaananii yoo naasir oolma kana baatu deemee naa funaanee amboon deemee yaaluu seeraa sumaan arganne kiniin manaa kennanii nagashanii iddes immoo kiniin malli qimsaa umaa amma gaafa duraa sana umaa jaalluka anti kooshii deebi'eera amma duraan ilaa jilbaanaan deemaa ture manuma keessa jirkaan mana akkatti kana qabadhee jirkaan mana akkatti qabadhee tan manuma keessa jilbaan deema. Otuman jedhuun balbala irratti ba'uu jammare achumarraanani ulee qabadhee siquu jammare. Maagara mukaa qabadhee otuman si ga'ee deddeebi'ee yaaluun booda ulee qabadhee siquu jammare. Achumarraanani ulee kana immoo namni naa kenne kiraansii kanayyuu nama naa kenne Ati Shamsuu isaan jedhama. Isaantu naa kennanii isaan kanaan immoo deddeemuu jammare xiqqooshi. Otuman jedhu xiqquma otoo siqu alaana xiqqooshi deemuu jammare amma magaalaa kana keessa garuu lafa qulqulluu irra nan deema. Lafa baadiyyaatti otoo hin bahee danda'een deema. Miilli keessanii harki keessan amma hin hojjetu? Hin hojjetu kun amma. Akkamiin jiraattu? Uummatuma na gargaara malee uumaan qabu. Maatii qabdu? Uummatuma na gargaara, uummatuma islaamaa na gargaara. Uumaan qabu na qabeenyaan qabu. Egaa obboloota keenya afaan isaaniirraa waan isaan jedhan dhageessaniittu obbo Jaabir Ahimedii fi
obbo Umar Xaafaa. Egaa isaan kanaan dura humna isaaniitiin akka jiraatanidha isaan lamaaniyyuu. Isaan maatii qonnaan bulaa keessaa bakka ifa tokkummaa obbo Umar Xaafaa. Egaa isaan kanaan dura humna isaaniitiin akka jiraatanidha isaanii kunoo dhiibbaa dhiigaatu akkasuma godhe. Dhiibbaa dhiigaatiin kufeetanii paaralaayizii ta'e jedhanii harki isaaniin hojjetu, miilli isaaniin hojjetu. Deeggarsa namaatiinidha kan isaan jiraatanii. Egaa obboloota keenya akkuma isin argitan nama gargaaruu fi nama ta'uu qofaan gahaadha. Kanaafiyyuu obboloota keenya abboota keenya kana bira akkasiin dhaabbattan asumaan ergaa keenya isiniif dabarsina. Egaa namni guyyaa har'aa kana deeggarsa kana isiniif godhe biyya Ameerikaa jiraata. Maqaasaa dha'uu hin barbaanne fis qarshii 10,000 kunoo asumaan xaafii kumtaala tokkoo fi zayitii abbaa leetira 5 isiniif arjoomaniiru. Maal jettuuni namoota kana? Qabeenyaa guddaa rabbi isinii haa kennu, waan qabdanitti barakaa rabbi isinii haa buusu. Rabbi isin rakkisiin guyyaa keessa mudate guyyaa keessa isin mudatii. Tole garuu inni kootti nan jiraataa ture. Amma immoo diingata na mudate. Amma rakkoon guyyaa keessaa isin argee. Ulfaadhaa galatoom. Oduu gaarii gurraatti kan tolu